guyyaa nama dhukkubsataa baattee jirta. Hin uftaala. Hin duudhiisi. Yoo fiiddee dhufte baay'ee gaariidha garuu. Eessa jira? Eessa jira? Gororoo isaa kaanserii qaba. Kanaaf dubbachuu hin danda'u. Harkatti kaasaa. Hiikamtee galteedha. Natsa. Koi. Fayyeera jedha. Fayyee jira. Ilillee fidaa Waaqayyo isa jiraataadhaaf. Ciao. Waaqayyo jira jedha ammas iyyaati. Namni mana qorichaatti nama dhiiftee dhufte askeerta. Nama daa'ima kee jalaa dhukkubu. Daa'imni koo ishee akkasii. Ishee harma uutu. Ka'ii kottu. Eessaa fiddi? Abbaan ishee hoo? Mucaan kun guddachuu hin dandeessu. Duddatu banamaadha. Sirriidha. Dhalatteetti ga'u dubbachuu hin dandeessu. Akimiin jedhanii. Sirriidha. Guddachuu hin dandeessu. Sababni isaa nerviin ishee keessa hin jiru. Duddi banamaadha. Madaan jiru gurbaa. Yaa? Madaan makana todhamee daa'imni kun guddatti naan jedha Yesuus. Madaan makana todhamee daa'imni kun bilisa baateetti. Ciao. Waaqayyo guddaa jedha ayyaati. Maal cabse gifti? Maal cabse? Nay. Sababara badiyaas. Eessaa dhufte? Yoom kufte? Kan eeyyuu sii kenne ree? Eeyyuu sii kenne? Hospitaala dhufe. Hin deemtam. Kottu deema. Battadhu deema. Battadhu deema. Ol ba'i battadhuti. Ol ba'i battadhuti. Ol ba'i galatiin jiru qe'ee kana keessa. Ilillee jabaa, ilillee jabaa. Waaqayyoof ilillee jabaa. Guyyaarraa kaasee gadhiifamee deemameera. Olu taali amee Jerika. Deema olii gadi. Gadhiisi deema. Kottu. Deema akka kee dura. Deemi gaashaa. Warri fidee dhufe namni fidee dhufe hin jiru. Dandeessee hin deemtu biri gaafa dhuftu. Kana malee dandeessee hin deemtu. Kana malee dandeessee hin deemtu. Hin danda'u. Ammoo hin deemtaa? Deemi ka. Harka kees qabi. Baay'ee kan dheebotte dheebuu kee baatee galta. Sataaraa laajaa nama dhiyaas. Natsaa namaa miku. Ciao. Hojii kee hojjetadhu gali. Ammallee galata Waaqayyoodhaaf. Kottu. Dudda kanatu mala'aa jira. Madaatutti jira. Abbaa ishee sar. Hojii jira. Hin deemtu. Duddi madaadha. Duddi banaa. Hin malaa. Hin ajaa. Waggaa baay'ee teesse daa'imni kun. Waggaa namaaf ji'a. Daa'ima kanatu utuma deemtu argitee fiddee dhufta. Ciao. Eeyyuu si fidee? Maal keeti maami? Yoom rukutame? Maakimiin nanniree? Eessa biyyi keessan? Dhaabbadhu. Itti butii dhaabi. Deema si bachi. Gooftaa fudhattanii? Amanaan fayya. Mucaa kana fidi. Dafika. Yaa fidde. Ani waa'ee kee hin beeku. Mucaa keetu har'a hin fine ta'e tiruusaa keessa dhukkubni jira. Kanaaf dhanna isaatiin nadhaa. Ufaanuu kana immoo torban sadii kana irra tureera nu taalloo seema. Mucaan kee kun gaafa irratti agarsiiftu gubbatii isaatu qameessa hin jedhu. Hin dhufe ka. Ameen. Saayitii kanaa kaasee gubbatii isaa keessaa fuudhee gateera. Ameen. Bilisa. Waaqayyo jira jedhaa iyyaati. Dubartiin garaadhaa mucaa qabdu garuu akkamiin waa'ee mucaa keetii waan marroo kan sitti mikottu qayi.
sirrii miti kan siin jedhame diddee kottu maal siin jedhe abbaa warraa keessa jira biyyi keessa erga ol foofte ammam injiru mucaansi keessaa waamti mucaa fakkaatu iyyuu injiru wanti jiru moo waan taateedha inni immoo mucaa ta'uu hin danda'u jedhan eeyyee waama ta'etu si keessa jira garuu mucaa ta'uu hin danda'u jedhan eeyyee inna eeyyee waan taate si keessa jirti nafsee qabdi garuu mucaa miti eeyyee waan baattu hin beektu akkiminis kan arganis kan arge waa keerti waan nafsee qabdu garuu nama miti bineentii ta'uu dandeessi dhukkuba ta'uu dandeessi guyyaan irraa meeqa uummatarratti ba'a gaafa ji'a sagalii isuma kana mucaa baattee dhufti isuma kanatu mucaataa mucichuma baattee dhufteetti naan jedha Yesuus jaarsa kana qabaa naa baasa jaarsi kun idimee dheeraan jiraatu kottaa warri dukkaaftan namichi kun idimee dheeraa jiraachuun yoo jiraate moo yaala hakiim manoora አይችልም ምክንያቱ ሱካር አለ ሱካሩ መጠነኛ ደግሞ በጣም የባሰ ነው ማብላት አይችልም ይደክማል በቃ ሰውነቱ እንዳለ ያያችሁ ቆስሏል አዎ እና በጣም አደገኛ የመጨረሻ ሱካር ነው ቆስሏል እና ይሄ ሱካር ወደ ካንሰር ተለውጧል ጉበቱን ይዟል መጣ አቡባክ መጣ የዲያ መድኃኒት ዛሬ በኋላ ነቅያለሁ ጌታ ኢየሱስ ክርስቶስ ታምናለህ ትቀበላለህ አዎ ከዛሬ በኋላ ማዳን መጥቷል ኢየሱስ ደርሷል እስካለ ድረስ ንስሐ ግባ አዎ የንስሐ ጊዜ ነው አሜን ጀራያት ዳይማ ከራብሊቲ ረክነ ቀቡ ዳይማ ከራብሊቲ ዛት ረክነ ቀቡ አት ዳይማ ከና ኮቱሜ ኤሳሩት ዳይማ ነውት አባንሳው ወጅን ፍትሬ እንዴ ከሰነ ጃው ጫኸና ላላ እንዴ ከሰ ገርን ሶባ ደቂቃ ሸሞና ከና ኢነርጂ ነው ወርጀት ላላ ጋፍ እጂ ዳይማ ከና ለፌን ዳይማ ከና ገጠመ እጂ ዳይማ ከና በነው tajaajiltoonni baay'een as keessa jirtan ija fuuraa keessantu banama but yes ያንሳል ክብሩ ያንሳል ፍረዱገል ዳምኒከ ብልስ አሜን ጀራያ ካት ቦሩፍኒ ቦሩካ ቢሻን አካያዱ ቦሩፍኒ ቦሩካ ቢሻን አካያዱ ገናማፍ ገልገላስ ልቡንኮ ሲያዲ ሲሚኤ ፈቴቲ Sibirande ebitu adan ebu basu kabamar kaketu natin aga ame jari malu jiraduna jete arka ke balisi natin aga ame jari be natin aga ame Marsi jere jiraduna jete Faisako gofta sagale ke barech jedime Faisako moti jireenyi kiyya
harka kee gara waaqayyootti bal'isiiti. Jireenyi kiyya harka waaqaa keessa, eebbi kiyya harka waaqayyoo keessa. Isatu na guddisa, isan na jiraachisa. Isatu na guddisa, isan na jiraachisa. Sinnaaf waaqa, sinnaaf waaqa. Isheen callee uffattu kun, dudduuba keessan teessu kun, halkanarra sa'a sadeetitti hafuura maraatumaatiin baati. Yeroo isheen hirkattee teessu fayyaa sitti fakkaatte, isa booda ijoollee ishee bareedduu kana dhabdi, ofii ishee dhabdi, mana ishee dhabdi. Sammuu ishee irratti godhamee jira. Qaba baasaa. Maatiin duukaa kottaa. Pa! Sii faradameera. Kissii qabdu. Firdii qaxaroo qabdu. Alaata keerran si oolche jedhe Yesuus. Abbaa manaadhaati. Eessaa dhuftee? Eessaa dhufte? Asuma magaalaa Daaboo. Yoom qabe? Inni dhukkuba samuudha kana kalee keettaa baase. Maal godhe? Bakka sammuu kana na qabeetti irra silliksee. Birrii 86,000. Birrii 46,000 qabdii kaffalamee birrii 40,000 immoo gaafa isheen maraattu kaffala jedhanii irratti dagamaa jiru birichi tabalaashee isheen galteetti. Amen. Ishee mucichi kan keedha kottu fidi dafika abbaa warraa keessa kottu jaarsaa har'a waaqayyo mana keessan naqa. Baay'een gadda waa'ee kee utuu har'a dhumni ati qormaata guddaa dura kee jira. Qormaati guddaan hadagaa cimaa dura kee jira. Hadagaan kun tokko sukkaara qabda. Sirriidha. Lammaffaa mucaa kee kanatu coggaarraan isaa madaadha. Mana dhukkuba dhugaruu aliisaas. Coggaarraa isaa irratti gurraachatu jira. Inni dhumaa wal mari'ateedhuma koree baafateedhuma seexannutu mana keessa itti fiiguun arge. Har'a galgala billaadhaan mataan isaa garaagara jige. Ameen jedhaa yaa kaati. Qallaali miti. Amma sin gaafa laalan waan milkaa'uun fakkaatani garuu kun qabamaa kanaan baatu hin jiru, kanaan baatu hin jiru, kanaan baatu hin jiru. Teessanii ofii keessanitti maal balleessinee? Har'a waaqayyo waan nuti balleessine dubbachuu qabaa jettan. Seexanatu guddina keessa hinaaf, gaa'ela keessa hinaaf, dhala keessa hinaaf har'a du'eera jedhe Yesuus. Lammaffaa manansarii booda iji kee kana booda manansarii malee hin argitu ati. Dubbisuun si rakkisa. Ofuma keetiin dubbifta kana booda. Ofuma keetiin. Ameen jedhaa yaa kaatu. Ofuma keetiin dubbifta. Kana duwwaa immoo miti. Biyya Itoophiyaatti biyya biraa deemta. Saatarraa jaana kaalaa rabadiyaas. Iskoolaariin si dhumeera. Waaqayyo dhimma keessii fixeera. Nama guddaan si godha jedha Yesuus. Maashinii. Ijaarsa hojjetamni. Ijaarsarra hojjetamni. Maashinii haaraa. Fiqaada haaraa. Kaampaanii haaraa. Kan nama 100 oli qaxaru. Waaqayyo harka keetti dabarsee laateera. Ciao. Dubartii maacanii keessa dhukkuba. Maaloo dafi. Kaata laba. Borra shaakataa najaas. Sheba halabara bajana ma glorious. Masih jette kimi? Belisa. Asifati deemiti babbana meerani. Haasai.
daldalaa dhamiti ati horii jiru garuu hojiin jiru garuu barri kun mo bara dukkanaa ta'e oo makiina mataa keetii bitattee hamma ittiin hojjettutti Kiristoos hiikeera haadha manaaf abbaa manaa taatee dhuftanii as kee jirtu mucaa barbaaddu ilmoo dhala godhachuu diddanii erga fuuti hammam kot isheedhaati manaa kee biyyi keessa As diddiimtuudha waggaa torbaa wayi erga fuute ijoollee meeqa barbaadda Godin fedha isaa. habaayattu Awwaayatu. taarikiidhaan ijoollee ja'a Ameen. cho mucaa maal maarkeet isheen amma rakkoon kee akkasi isheen kuni jaamaadha yoo mucaa deesse attamitti hoosifti maalan godha yaa waaqayyoo kana haadhas baadheen ilmoos baadhaa itti boossaati sirrimoo sirri miti Sirri. beetteen argitu Hin argitu. akkasumatti fuutee Fayyaa walitti dhufnee xixii mataa ta'edhaan hospitaalatti baqaqsanii yaalamtu jennaan baqaqsanii yaalamuu ishee irra jennee nu kara kana dhufne. har'a mataa ishee keessaa hixiin ba'a gadameessatti molmoo sii baatti. Yila babala radorias. Mundino. Ya. Mundino. Ya. Ante abat ነው እሷስ ኦኬ እናቷ ትናለች ስንት ልጆች አላችሁ ይሄም ዱዳ ነው ይሄም ዱዳ ነው መነቶ ከሳ ለማንሳይ ዱዳ አተም ለማዘንሲሳ ሁለቱም ዱዳ ነው አይናገሩም በተለይ ይሄ ልጅ በጣም የባሰ ነው በጣም አስቸጋሪ ነው ያ ያስቸግራል ደግሞ እሱን ካልወጣ ሁሉ ያስቸግራል በግድ ነው ይፈራል በጣም ይደነግጣል በጣም እና ሰዎች ሁሉ ስለ አንተ ግርም ይላሉ በጣም ምን አነጥያት ነው ምን በድሎ ነው ምን አርጎ ነው እሷ ታለቅሳለች ከሴቶች ጋር መሄድ አትችልም ቸርች መሄድ አትችልም ማውራት አትችልም አዎ እስኪ ቶኮዩ ዱዳ ላላጋ ጋባሽ ለመታቱ እስኪ ያዳጋ ሲቃይስ ሰከሚን ቀበኔ ዲስሎቹን ሳይወጣላ yes jarri kun deebitanii argitu lammata siingallee waan jedhu afaan ijoollee isaanii talluu gama kaasayidha namni siigali bichaan siyaasa iyyiti ameen jedhi irra deebi ameen jedhi kaatu shaakaataa raajaan aladiyaas rakaaseera ኢየሱስ ክርስቶስ ሸድ ኢየሱስ ክርስቶስ ሸድ ኢየሱስ ክርስቶስ yes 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 ኢልልፍዳ ዋቀዮዳ ሙጫን ኩኒ በቃ ይሄ ልጅ ማዳም ብቻ አይደለም ዲኖ ለናንተ ልጆች በረከት ይሆናል አሜን አንተ ደግሞ በጣም እሱን ትወዳለህ አዎ ሁሉም እሱን ትወዳለህ አዎ ይሄ ልጅ ይድናል ብቻ አይደለም እኮ ትምህርት ቤት ገብቶ ራሱ ጭንቅላት ተከፍቶ ለብዙ ሰዎች ተሸላሚ ይሆናል አሜን ምስክረት ይጠብቃል ቻው ከኔውት እሺኔ ሰርት ወጅን ፍዲያት አርካፉ ዳጆል ወጋን ሳሜቅ ኢሲንቱ ኤገማሌ ኦፊን ደንደው ባየ ረከታ ወጅን ያ ijoollee wajjin taphachuu hin danda'u jilbeenfadhu kottu egerisa takka godhe kan jedhu hin danda'u waa tokko ijoollee wajjin taphachuu fidi fidi fid Yesuus Kiristoos fig gadis
Guyyaarraa kaasee sii danda'eera. Maal taate? Maal taate? Eessi ishee? As ilaalaa. As ilaalaa ammas. Kun lafeen asitti cabaadha. Cabaadha. Buusi. Buusi. Yes. Guyyaarraa kaasee lafeen lafeetti deebi'eera. Miilli kun socho'uu jalqabeera.